gartee dubbachuu feetus ergaa hoggaa quraanaan dabarfachuu hoggaa feetus sirriitti dubbisiitii sirriitti baradhuu quraana YouTube irraas dhaggeeffadhu waan jettu sanis waan hunda dhaggeeffadhu ta'e akkasitti akkasitti dabarsi ati sa'aani qabda ganaadha warri gartee uno akka Mubaarak inna ta'ina malee beeyne uno amma qara'u jira likki barachuu jira naboode galee bar darasaa tokko godhatte Wataana godhuu feetan isaa fi naanaatiin na jala jallataniiti rifadhee bar. Fiidiyoo wal haamundee. Ishiin ofii kun beektu kanuma akka ta'eetiiti. Assalamu alaikum ustaazota. Kanuma akka ta'eetiiti ishillee. Ani sumaa fi welcome. Isin lachuu waanuma akka tokkooti siifi wanni illee naanaatii weeda itti dubbadhee bar atuuta ishiin naanaatii illeen akkasuma Mubaarak illeen na jalatti ka'ee kunoo naattee naakal Kawsar je'ee kunoo kitaaba qabatee sanuu naqaanyeessi bar. Maasi kaanya saduuba numa barattanii waan hin beeynillee. Abbu Muwaasnu irratti ol beefee masoonni hundi tokko quraana beeku Oromoo kana goone Quraana juttaan wallahi namni Quraana caccabsu suwaaba lama qaba akka amantaa Islaamatti akka rabbitiin isinima isaanirra wayyee Abbu Muwaas yoo atiniin baradhaytee hoggaa irra deddeebitee wanni jettee osoo sidhiibuu waan rabbii kana qara'uudhaaf suwaaba argatta qara'uu hangeetiif suwaaba argatta suwaaba lama qaba namni Quraana cabsee qara'uu kanaaf sa'aani qabdaa feetu darasaa dhalaa feetu darasaa dhiiraa godhattaa feetu khairraa sii galu dhalarraa naan galtu yoo jettes dubra rais qara'uuni dandeessaa kanaaf sa'aani qabdaa fayyadanii ilmaan kan kee yoo rabbi jee hoggaa Maamannama dhugaa keeti ummata akka rakkinni jiru siifinaan illee kottaa markaza kiyya galmaa naas hin barsiisa. Ati Nasra anuuniin karaasisaa si dowwari. Maammaduu karaasa dhugaa kama mannaaf galaa akka maasaa jiru kanatti dhugumatti. Warri markaza warra nama hedduu barsiisan isaan biiziidha. Anti kumaan irra naa ba'uu fadhaa barti akkasuma. Wallahi billahi ati akka gartee laal wanni seentee qargootee qaraatuttiin si karaasaan qargootee. Mahammad ani Ahmad moo kudhani hangaan kitaaban dubbisi rabbinaa araaramu. Astaghfirullah. Amata kudhan jechuun jiru nama tokkooti bar waan xiqqaa gootel astaghfirullatta. Khaasalina jalaa galee bar Quraan rabbi. Gamma gamno ustaazota hedduu argattee si barsiisana. Adin beeyturis Mahammad maa na barsiisaa lattu. Hundeelleen sheekhaa amma rakkoon jiru maali beektaa? Dhagaye hundeelleen sheekuma garuu rakkoon jiru inni markaza hedduu qaba nama hedduu jira taqaraasisu biiziidha sanii wajjin. Bakka sanii wal dhabne inni nan dhaqqabu. Markaza qaba markaza qaba. Jechuun goote. Silaabuloo kun godhaan mateessu. Markaza qaba guyyatti daqiiquma kudhan 20 of qabiiti kootu qaree. Biratti akka ati Quraana gartee sirnaan dubbistee walaa Mubaarikii fi walaa eenyu Hamzaa Mubaarik kana barsiisaa qoy torban tokko naarra bayyati Mubaarik kana barsiisaa warra maqaan Hamzaa hunda ni qaraasifta wallahi warra maqaan warra shunkurtaa isa buusan ayyee gadda Quraana caccabsan sunis bar ni jiraami amma hunda ni qaraasistaati anyways Anisanu matani lafa ya Muhammad. Hai ummata isa ka kuttame wal tolcha hai. Oh ansanu matan lafa bar Muhammad. Asa wa mai sinitin debiya. Ma kanu foto ga isa wallahi baka yurtu siru fani barin juddun juru. Mai te Muhammad jaartu jibdeetu brade mante. Enyu gabbu esa? Mau walti kestan? Walti kestan ya Muhammad? Akam gona akkana goonu. Akkuma feetan godha. Oh asma welcome asma galcha. Nuti nama biraa galti nama biraa galti. Nama biraa galti dandeenya malee Muhammad irra nu bayme
egaa amma quraana ati keessaan kophaa eegaluu qabda beektaa amma asmaan tunilleen ustaazii Jabdu jani sindis. asmalleen ta quraana beektuu gaa sanif akkam jetta asma nasraa karaasisuu qabna karaasisneet akka warra Barsiisuu qabdan malee. warra ishii lakkafe kana huni karaasisne Rumana baatan ani deesee miti. Naanaati tanoo barsiisa dhiiro. amma aftiru bulta Ani aftiree kunoo buna biyya dhugee buna dhugee. Nasra. Yaadu maashi anaa fetti fi fuushee kanutu wal barsiifnaa mee qoon jarjarini. Hai eka ati amma wala na kaanyeste yaa dumaashi uy dumaashi itti bar. Hoy, dumaashi maarra koo qaban. faniif dalayta Sirriitti bilcheessi maaliif si qaraa? qabaatte sittin dhuftu laa si An dhuftee si fataan itti dubbistu jeebar. Mamannoo. Ma bareechitee beektii maal godha? Footoo sida kana cina saqqalanii Facebook irraan kun waan akka walii jaanii sumaa dhuftee nan baxxante jiru naanaati sumaa dhuftee nan baxxante. dhaggeeffattee mi ta'ishiitu viidiyoon akka malee deemu jirti bar tan ta'e daran ta'ishiitu haalaan deemu jira waan baatee fentiyanii cufee bargaa hunda. Nasraa barra ustaadni si dhiifteetu mana qabattee lubbu bar duwiiti. Viidiyoo miliyeenaa fi waa galteen cufee Mahammad. haayixee ati viidiyoo sana haayixee naanaati Ani ta'in nasraa taqe malee. Cufi haati deemi ashee. wallahi amma eegalti Maraatuudhaan dhaqee. an bakka dalagaatiin jira faranjiitu as jira ammaan dura faranjii biratti quraana karayeetiin faranjiin jinnii qabdu jinniin keessaa utaalte keessatti haasoyte kanaaf amma faranjii biran jira Karayin. ati karaasisi asma Sirra utaalchi. Dhagee kana naaf dhagee Mahammad. Mahammadoo.